Rasuula gaarii kana nu badhaase Rahmaan, jaalala isaaniirraan daddabale hima. Jaallatamaa nama jaalladhu yaa nama, Rabbitu nuuf kenne yaa ummata Islaamaa, ergamaa rahmataa kan akhiru zamaan. Rahmataan erguusaa nuuf himeera Rahmaan. Isaanitti buuse Qur'aana isaa hikma, kanaaf mu'minni isaan jaallata dhugumaan. Ofumaaf jaallatee gooftaan ardiif sama, namni isaan hordofee numa badhaafama. Milkaa'ee dhugumaan qabnaan sunnaa isaanii, amanne yaa Rabbi rahmata keetiinii. Yaa Allah khalqite nu kennite diini, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Namni isaan jaallatu wanni ittiin dhugoomu, nama hamriin isaanii biratti hojjetamu, nama waan isaan dhowwan irraa dhowrkamu, adliidhaan jiraata inni yeroo kamu, isa biratti ilmi namaan zallamamu, miizana islaamaatiin jiraataan raafamu, khayree nagadataa eessattuun gowwamu, kana karaan haqii nama milkii ajomu, amanee qaroomu, jabeesse amri isaanii, amanne yaa Rabbi rahmata keetiinii. Wanni amri isaaniitiin ala hojjetame hundi isaa baaxilaa, isaantu nuuf hime. Namni isaan jaallachuu yoo isaan faana deeme, Rabbitu jaallate jaallachuu nutti hime. Kanaaf amriin isaanii gubbaatti ol fuudhame. Warafa'na laka jedhe Rabbiin hime, maqaa isaatti hidhame tahe shaadatayni, amanne yaa Rabbi rahmata kee.